Maaliif Oromoon wal tahuu dadhabe? Ka Oromoon walii galuun feene diina Oromoo qofaa jechuudha. Uummanni Oromoo gaafa gartee namoonni irra baay'een iccitii waan keessan beeknee jira jechuudha. Waa'ee mootummaa tanaa uummanni Oromoo kun, hooggantoonni Oromoo kun akka gaaritti aangoo qabatanii jiran moo, lafa gad dhaabbatanii jiran moo, keessoon isaanii akkamii jee naman beeknee jira jechuudha. Mootummaan takka jabina isii kan madaaltuun, kan xiinxaluu dandeessuun keessoo isiitiini jechuudha. Mootummaa tana keessa si galee Waraana Bilisummaa Oromoo jalarraa qabee hanga gubbatti gartee wanta qaba. Caasaa qaba jechuudha. Achiin gubbaan Amaarri jalarraa qabee hanga Abiyyi bira geessutti caasaa qaba jechuudha. Abiyyi caalaa caasaa gartee Abiyyi gad harkisuu deemtuutu ichi keessatti humna godhate. Waan tana har'aa dubbanne. Mootummaan yeroodhaan if dhaqqabuu qaba. Mootummaan keenya yeroodhaan heloo jee if dhaqqabuu yoo baate, keessoo isaa yoo qulqulleeffachuu baate, information security isaa yoo eeggachuu baate, mootummaan kun gartee karaa dheeraan deemu. Shaneen hooggantoota gurguddaa si galee, Fannoon hooggantoota gurguddaa jennee gaafa nuti gabbaanee haasofnu san, mufattoota, warra Shimallis Abdiisaa jibbu, hinaaftota, maarree isin dhorkate. Wanta waan Bilisiginnaan quban qabne takkaatu Feesbuuka kanarraa ba'e ta'a. Badhaadhinninis quban qabu, falii badhaadhina ifiin jetti si galee, badhaadhinnis irraa quban qabu si galee, sanuu badhaadhina jettee asirraa nama dogoggorsiifti. Badhaadhinni waan isaanii quban qabu si galee. Mufattoota warra Shimallis Abdiisaa dachii dhorkate, nuti Shimallis Abdiisaa irraa dachii qabu godhe yaade. Ameerika United States, biyya Rabbiin gartee badhaase tana keessa tetteenyeeti, kondominiyeemii Rabbiin wayinu dhiisaa, biyya tana fidee humna gulbatii kana fakkaattuun isin kenne hin dalagattanii. Shimallis waa kadhattanii jee Rabbiin nu cafaqaame yoo isa waa kadhan si galee. So saniifuu warra kana jiru san gaafa nuti akkas jennee iyyinu san silaa if qulqulleesse, silaa if to'ate, silaa kaabinee isaa gartee ta gubbaa fi keessaa to'ate, arra girgiriin tun hundi hin jirtu jechuudha. Girgiriin tun dhufte, dhufte. Kana hunda maaltu fide? Mootummaa. An mootummaan deeggarurraa ichi hin qabu. Kijibaas taa'ee asii kijiba injifannoo kijibaan labsu. Qotee bulaa ganda keessaa walii qabanii, tiifataa ganda keessaa walii qabanii, kunoo Waraana Bilisummaa Oromoo boojine, nagayaan baga galtan jedhanii, qotee bulaa gartee biintoo gaafa gartee Asaffaa Shaaroo Lammiifaan lolan san dhooyfate kana wali qabanii, gartee kaadireef kaabineen kana hiriirsanii, kunoo WBOn harka kennachaa jira, Oromiyaan qulqullaawaa jirti, maarreen qulqullaa'aan waan akkanaa gartee badhaadhina irrallee bareeddu, badhaadhina illee waan akkanaan jiru, miseensi badhaadhina illee waan akkanaa deeggara jee yaadu jechuudha. Kanneen warra badhaadhina gad harkisuu deemu, warroottan badhaadhina dhabamsiisuu deemu, warroottan diina badhaadhinaa jeetii yaamaa jechuudha. Warra waan akkanaa post godhu, warra waan akkanaa share godhu, warra kun badhaadhina illee gargaaru jechuudha kijibni kana. Adeero, WBO jechuun laalchisaatu si sodaachisa. Uummata hin garree gabbina isaanii martuun isaanii tun akka facaati. Si galee, hoggii deemu. Kana qabaa fidaa hoggii nuti jenne. Si galee, nama sadii fi afur wiigiitti kaanii dhiyoo tana gabbataa hangana ga'u tokko fidanii jechuudha. Eega sadeen sanii qotee bulaa walii qabanii oofu jirani, kun hin ta'u. Kun fudhataman qabu. Kun gartee waan paartii tana gabbuusaati. Waan paartii tana. Akkuma amma dura gartee if keessa qulqulleessi. Yaa Dooktar Abiyyi, if keessa qulqulleessi. Osoo siin jennuu gartee nama tuffattee girgirii keessi amma gartee bakka iyyuu lola. Wahii amma mana hunda keessa namni wal lolaame, jaarsaa jaartiin kophaa qawwee qaban jira. Yoo jaarsichi asu taale, jaartiin kophaa goluu asu taalti, filaashiin si gale. Qawwee irra hiishtee mana keessa guuttee amma ati jaartumateetu tumuudhaaf jiran Itoophiyaatti si gale. Qawwee mana keessa ofirraa ilaaluu qabda. Maaliif? Qibaaba jalaa kilaash qabdii jechuudha. Yoo ati booroo kilaashiin gatu taalte, isiin qibaaba jalaa kilaashiin si gatu taalti jechuudha. So saniifuu mootummaan gartee qawwee kanatti uummata harka seente, hawaasa harka seente, yoo nageenya yaadaan moohatee yaadaan nagaya hin buufne, humnaanin nagaya buusa jettanii kaadireef kaabineen kijibduu, warroottan garaadhaa, warroottan badhaadhina kanatti illee laffaatanii hin beeyne akka keenyatti. Si galee, wanni asirraa amma qotee bulaa biintoo barka ooftanii shaneedha jettanii ooftan kana dhaabaadha jechuudha. Kun dhaabbachuu qabaa jechuudha. Mee ilaalaasha, amma fakkeenyaaf abaa warri woo bojuu kun dheengadda Gujii keessa waan dalagame ilaalame. Niin qaanfadhe. Akka deeggaraa mootummaa tokkotti ifittiin qaanfadhe wallah. Hoggii gartee keenya kun nama lamaa sadi kan shanee kan booji'e kana fuudhee fannisu. Isaan miilarraa dhiqan tattaanii. Look. Haasaa wal siyaasatul khabiir jedhan Arabni waan akkanaa kana garte. Siyaasaa jechuun kana. Osoon garaan si gubatu, osoon garaan si oowwu, osoon cinqamtuu faarsu qabda. Kan booda gorra'uu teessu gartee fuula kaameraa dura, fuula uummataa duratti miila irraa dhiqu, uummataan hin jiilcha jee dhaqee, miskiina rabbii gura fannisee hawaa takka keessa hin jirre si gale. Fannisee dhaabbataan si gale. Maaltu eenyu fannifte? Shani fannifne. Haya, nama lamaa sadi fannifte, 12 godheetii hidhachiisa boruu kam gootaayyee? Mee kam goota? Wal fixuun furmaata. Wajjiin haasa'u moo si gale? Taayisee kursirra wajjiin haasa'u moo wal fixuu santu furmaata? Furmaanni kanaan hin dhufu, injifannoon mootummalleen akkanaan itti hin fuftu. Si gale? Tana kijiba firraa dhiisuu qabaa jechuu mootummaan. Hai. Jarri nu caalee jira bara adeeroo yaada maal taatansa? Hai. Hangam takka isinitti himna, dhufnee gurratti isin fannifna. Biyya kan mootuun waraanaanii miti. Biyya kan mootuun niikuleeraan, Ameerikaan niikuleera qabdu Afgaanistaan keessaan ari'amne. Ummata qabachuu qabda, yeroo hunda isinumatti himna. Ummata yoo hin qabanne. Hai. Ummata kaanidhaa gabbaasaa, kaan ajjeesaa, kaan gartee gibiraan gidirsaa, kaan maaliin gidirsaa, dhabaminsa nageenyaatiin dhorka ni gartee hin araaramnu jechuun maal fidda? Osuma atichi teessuu dhufanii kabalaan si fuudhanii jechuudha. So saniifuu mootummaan araara gufate kana itti deebi'anii araaramuun dirqama eenyu ol mootummaaf barbaachisa jechuudha. Dhugaa jirtu walitti himnaa jechuudha. Gaafa nuti gaafa girrisaan isin hin injifannees hin injifattanii jeetumaan asirra taa'ee dubbachuu ture jechuudha. Arraas mootummaan hin injifattu. Dheengadda gaafa isin fannoo maqa qabnee finna jettanii, Iskandar Naggaa qabnee finna jettanii kaatanii Oromiyaa kuttaniis, Iskandar Naggaa qabuu dura ummata Amaaraa qabadhaa. Ummata waan fannoon ummata Amaaratti himtu san yaadaan. Iskandar Naggaa moohadhaa. Yoo yaadaan hin moone nama gartee riphee lolaa moohuu hin dandeessu mootummaan.